Shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Obsiyaan Beelatti argamtanii akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqayyoo nagaa kiyya baasee Yesuus Kiristoosiif kadhannee haa ta'u akkam jirtu jirtu fayyaa keessanii siin jedha ani nagaa kiyya galata waaqayyoo rabbi galanne haa ta'u akkasumaanii warreen Obsiyaan Bootii fi haaraa taatanii like share subscribe gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaan isin jedha akkasumaan immoo dhiifama guddaan isin jedha viidiyoo daawwatee jira bilbilameen isin jedha nagaa fi ayyaana waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'eetu akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqayyoo rabbi galanne haa ta'u har'a immoo obsee maalluu fiddee dhuftee jechuu dandeessu ani wanti biraa wanti isiniif fiddee dhufe hin jiru jechuudha. Akkuma beekamu yeroo gara biyya alaatii gallu mi'oottan garaagaraa qabannee galla jechuudha. Mi'oottan garaagaraa qabannee galla jechuudha gara biyyaa yeroo garuu kan akka maashina shunkurtii, maashina juusii wantoota garaagaraa qabannee galla jechuudha. Isa keessatti immoo ani wantan argee wantan baay'ee tokko itti aanee dhugaa rabbi dubbachuu fi isinitti muudhaa fi isin immoo mudannoo kan akka mudatamne dursitanii irraa akka of qusattanii isiniif himuun dhufin isiniin jedha. Garuu bakkaan baay'ee roobaa jira jechuudha. Mana keessa taa'anii viidiyoo waraabaa kan jiru. Maybe viidiyoon isaa qulqullina qabaachuu dhiisuu mala hin beekamu. Kanaaf immoo obsitanii amma haala babbaanutti manuma keessaa wantoota isinii gallakkisnu hordofaan isiniin jedha. Oromoo godhu rabbi dubbachuuf walaa jajjabeessinu harka walaa qabnu. Nuyoo wal guddisne nuyoo waliif ilaalle malee namni nuuf ilaalee jiru. Maaliif amma fakkeenyaaf itoo afaan Amaariffaatiin itoo hojjetaniitu ta'e lammiin Itoophiyaa marti isiniif ilaaluu danda'a viidiyoo keessan. Garuu afaan isa keenyaatiin nu qofadha kan dhaga'u, nu qofadha kan beeku, waa'ee keenya kanaas nu qofa. Kanaaf jecha nuyoo waliif hin ilaalle, nuyoo waliin jajjabeessine eenyu nu jajjabeessa, eenyu nu gargaara. Kanaaf Oromoo koo biyya keessaa fala teessanii kan na hordoftan like share subscribe gochuudhaan kan na deeggaraa turtan hanga dhumaatti nu biraa hin hafiina nu gargaara jechuun namni tokko yoo dandeettii qabaateedha kan bahee miidiyaa irratti dalaguu barbaadu hawwuusii jechuudha. Garuu dandeettii yoo qabaatte sana namni yoo si gargaaru baate namni yoo like si gochuu baate namni subscribe si gochuu baate abdii kutattaa jechuudha. Hawwiin ati qabdullee si keessatti dhaama jechuudha. Kanaaf namni jechuudha amma fakkeenyaaf dandeettii warreen afaan Amaariffaatiin dalaguu qaban afaan Oromoo dhiisanii afaan Amaariffaatiin yoo dalagan ilaalcha isaan turre qaba jechuudha arguu dandeessu. Amma fakkeenyaaf ijoollumti xixiqqoon lafa ol dhufan isaanii amma kan keenya warreen beekamoota yuutubaroota oliidha ilaalcha isaan qaban jechuudha. Namni nu caala baay'eetu hin jiru garuu warra gargaarsatti immoo wal bira hin jiru. Kanaaf jecha wanti isin jechuu barbaadu like waliif haa goonu, share waliif haa goonu, walaa jajjabeessinu. Warreen like share gochuudhaan jalqaba kaasanii amma dhumaatti nafaan jirtan waaqayyo isin eebbisu eebbifamaan isiniin jedha. Garuu warreen kaan immoo like godhaa share godhaa harki keessan citee achitti nafuu Itoophiyaa keessatti viidiyoo dalaguun am serious baay'ee ulfaata jechuudha. Ani tokkoyyuu jajjabeettee nafin jedha dhugaa waaqayyo malee ijoolleen tokko kan biyya ga'anii achumaan badan jiru. Tokkoffaa waa'ee faana baay'ee ulfaata. Lammaffaa immoo ilaalchi namni yeroo viidiyoo waraabdu qabu baay'ee ulfaata jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa keessa teessee isayyuu jechoota namootaa ceephoo baattee viidiyoo waraabdee ilaalchi yeroo dhabdu baay'ee sitti ulfaata jechuudha. Ani ilaalcha dhabeef miti jechuun ani amma fakkeenyaaf dalagaan jiru yoo dalagees immoo galata waaqayyoo amma rabbi jedhe ilaalamaa jira rakkoo hin qabu waluma jalaan malee. Har'uma akka warroota kaaniitti viidiyoon kiyamaaf ilaalamuu didee jechuu qoyyaa miti. Maaliif wanta gaarii tokko dalagee na ilaaluu dhiiftanii miti. Wanta gaarii tokko yoo dalage nama akka ilaalu nan beeka. Jiruuf immoo akka miidiyaan kiyya hin dadhabne yookiin immoo akka yuutuubiin kiyya irratti hin cufneef malee irratti dalagee namni ilaaluu dhiisee isin komachuu kiyyaaf otoo hin ta'in yoo isin amma waanuma jira miti waanuma tokko waan namni dubbatu irratti ana qofaaf miti. Achi warra jiraniifis ana qofaaf otoo hin ta'in achuma warra jiraniifis yoo isin like gootanii fi yoo isin share gootanii fi namni sun ofii isaatiin dandeettii qabullee baasee burqisiisee hojjechuu danda'a. Garuu immoo isin like share subscribe hin gootan taanaan maal hojjeta? Maaliif jalqaba irratti yoo amleen isaa bu'eera waan ta'eef. Kanaaf ilaalchi keessan ilaalchi waliin nuti qabnu jabaachuu qabaan isin jedha dhugaa waaqayyo. Kanaaf like share subscribe waliif haa goonu isiniin jedha. Wanti biraa immoo wanti isiniin jechuu barbaadu asumaan wal keessudha. Obseemaa waliin butteenaan jedhina am sorry ifama wajjiniini
wanti isiniin jechuu barbaadu meeshaa biyya Arabaatiin fiddanii dhuftan kwaalitiin isaa maal ta'uu qaba, ibsaan Itoophiyaa keessatti humni isaa hammamiidha. Kanaan durallee dubbadheen ture waa'ee mi'a kaargoo irratti jechuudha. Waa'ee mi'a kaargoo irratti dubbadheen ture jechuudha. Waa'ee isaa mi'a fidattanii dhufuu dandeessu wantoota akkasii jedhee dubbadheen ture jechuudha. Garuu dubbiin dubbadhe keessatti mi'a akkamii akka fidattanii yoo inni immoo maashina akkamii biyya akkamii akka fidattan hin dubbanne jechuudha. Maaliif dhugaa rabbi dubbachuufi ani maashina shunkurtii, maashina juusii wantoota garaagaraa kan daaku bitee dhufe jechuudha. Yeroo na cufu kan maashina bishaanii wantoota garaagaraatu hojjeta malee kan juusii gonkuman hojjetu, kan maashina shunkurtii hin hojjetu. Maaliif mirtiin isaa heessa ta'uu qaba miin isin fidattanii dhuftan. Jarman, Turkii biyyootan garaagaraa malee. Nama fakkeenyaaf mi'a sana achitti hin bannee jechuudha. Achitti yoo hin bannee ilaale miin isaa shiboon isaa minaaminii naalaa ciccita jedhee hin bannee jechuudha. Keessaan galaa badee garuu hin hojjetama jedhameera asittis jechuudha. Wanti keessaa hir'ee wanti ta'ee itti dabalamu jira Itoophiyaa keessaa hin hojjeta jedhaniiru garuu ta'ee I don't know hojjechuu dhiisuus mala hojjetamuu dhiisuus mala hojjechuus danda'a jechuudha. Kanaaf wanti isiniin jechuu barbaadu mi'a yeroo fiddattan mi'a kan akka maashinaa yeroo fiddan kan akka maashina shunkurtii, maashina juusii, kan foonii wantoota garaagaraa yeroo fidattanii dhuftanii maal fidachuu qabdu seetan meediin chaayinaa gonkumayyuu hin fidina. Ishigii isaa banaatii eessatti akka hojjetame mi'a eessaa akka ta'e ilaalladha. Maaliif seetan anama fakkeenyaaf dhugaa rabbii dubbachuuf maashina kiyyaa jechuudha. Maashina kiyyaa asiraa jechuudha. Booddee yoo hin gadi baasee sin agarsiisuu hin danda'u. Gonkuman sochuu gonkuman sochuu jechuudha. Ani baneen ilaalli jechuudha. Baneen ilaallee akka carraa ta'ee achitti jechuudha. Shigisaan kun maaliif maashinni isaa maqaan isaa minaaminii naalaa cicci ta'ee tonkutiin fide. Fidee innaan as ga'u dudduubaa kaartooniitti immoo meediin chaayinaa kan jedhu jiru. Achitti mirtiin isaa bareedaadha. Seeraan hojjetaa jedhanidha. Ani qophaa kiyyallee toon bitee okkee natti dhaga'amu ture. Maaliif wallaaleen biteen jedha. Jarreen faanaan bitee dhugaa rabbi dubbachuuf baay'ee bareeda minaaminaan jedhanii natti jajaniin bitee jechuudha. Miin isaas immoo mi'a bareeda fakkaata. Yoonaa gatiin isaas immoo baay'ee hiddeedha dhugaa rabbi dubbachuufi. Annaa achiin yeroon dhufee asii shigii isaa banee socho'uu dide. Yeroon jala isaas ol galabatee ilaalu meediin chaayinaa. Miin meediin chaayinaa yoo miin chaayinaa jechuudha. Indijee jechuudha. Kan juusii fi kan shunkurtii gonkumaan hojjetamu. Kanaaf warri mi'a akka maashina shunkurtii kan foon daaku wantoota garaagaraa fiduu barbaadan ishigii isaa achitti kuttanii ilaaltan malee ishigii achi manuma iddoo bittan sanatti ishigii isaa kutaatee sokkeettitti sakka'atee akka hojjetu ilaalaa malee gonkuma fuutanii Itoophiyaatti hin gadiina. Dhugaa rabbi dubbachuuf baay'ee tokko naaree garuu warri faana laalee sirrata naan jedhan malee yaa sirrata wanti jaarsu hin jiru naan jedhan meebi sirrachuus danda'a sirrachuus danda'a yoo sirrateeti isinitti nima warri bittanii of harkaa qabdan hin gatiina maaliif yoo sirrateera ta'e isinitti nima akka sirratu jechuudha. Yoo sirranni immoo ta'e maal hojii gatiitti maachachuumatti qoshaashaatti gattanii dhuftu jechuudha. Kanaaf mi'a meediin chaayinaa jiru gonkumayyuu fidina meediin jarman meediin turkii wantoota garaagaraa malee meediin chaayinaa gonkumayyuu fidina. Ani amma fakkeenyaaf meebi beekuu dandeessu. Ani efikiyyaa waan hin beekne waan narra ga'ee fi isin immoo akka irraa aftaniif jechan isinii dalagaan isiniin jedha. Kanaaf immoo baqa mee yoo rabbi jedhee rooba kana minamni isootti babbarree gadi baanii viidiyoo dalannaa nan dalagaa jechuudha. Kanaaf isiniin jedha na jajjabeessa mi'a kan akka baqa yaani birri isaa tokkumadha. Markaatoo deemee gaggaafadheera garuu xiqqoo ishee gaammaa inni Itoophiyaa keessa geesse maallaqni wal siin qabattu tokko haala jireenya Itoophiyaa yeroo ilaalte buukii kiyyarraan baasu jetta wanta akkasii waan ta'eef jittu waan ta'eef kanaafidha kan mi'a bitatanii dhufuun barbaachisu malee mi'a achi amma fakkeenyaaf toona sana achitti bitu sana dhufee asii bitadhee bitachuu hin danda'a. Garuu buukii kiyyarraa yeroo sanatti baasee itti bituun baay'ee ulfaata. Yeroo birri Itoophiyaatti lakkooftu baay'eedha waan ta'eef. Kanaaf jecha warreen mi'a fidattanii dhuftanii mi'a akkasii warri bittanii harkaa qabdanis meediin chaayinaa yoo ta'e gooftaan isin haa jabeessu meediin jarman namni yoo ta'e immoo waa baay'ee namatti tolaa hin hojjeta waan ta'eef meebi kun yoo hojjetes isinitti hima qo'amee ammayyuu isinitti agarsiisuu hin danda'a jechuudha. Qo'a viidiyoo isaa jechuudha.
argaarti yaada roobni roobaa jira jamaa kunoo kana jechuudha maashina kana maashinni kun gonkuma socho'uu dide jechuudha laaltu gonkuma kuni kan shunkurtii wantoota garaagaraa daakuudha kan juusis immoo gubbaa kanatti gaxxamama bakka gonkuma hin socho'u daakuu dhiisaati gonkuma shibootti keessatti xixxillee jedhu gaara birbachuu gonkuma amma fakkeenyaaf kaawuyyaa minaaminii ni bidaa'anii turan ijoolleen jechuudha ijoolleen warreen duraan fudhatanii galanii kaawuyyaan ni hojjeta meediin jarmanii ture kan bishaanis ni hojjeta kun geeruu gonkuma kanatti fedhee haa dhugaa rabbi birbachuu baay'ee tokko sana aarse innaa akkasiin isiniin jedha ontumaafuu isinitti meen jira natti fakkaata sagaleen kiyya meebi sagaleen kiyya yoo sirrii ta'uu baate guyyaa biraatiif nan sirreessa balbala irraa xiqqoo fagaadheen jiran isiniin jedha bootaan taa'umsaan mijatu mana keessatti. Kanaafin isiniin jedha warreen na dhaggeeffattanii warreen na hordoftanii warreen laayik sheer sabskiraayib gootanii guddaa isaa galatoomaa qorre kan immoo warreen Dubaay jirtan ho'a keessa jirtu warreen Beerut illee jalqabuuf jalqabuuf ji'a shanaffaa jalqabuuf natti fakkaata. warra Yordaanis akkasuma hoo isin jalqabuu fi kunoo Itoophiyaan makanatti irroobdii hin qorriti oh my god baay'ee qorra egaa maal godhee jireenya biyyoo fi jibbanii jiraachuun hin danda'amu hamma biyyoo fi omtuun ga'uun isin jedha kanaaf warreen dhuftanii qorra nafaana damdamachuu barbaadani kaamtu Itoophiyaa jedhani koota gara Itoophiyaan isin jedha galatoomaa eebbifamaa waaqayyo isin eebbisu iddoo dogoggoretti dhiifama guddaan isin jedha baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja viidiyoon dalagu keessatti immoo dogoggora tokko argitan kana obse dogoggorri kun seera jira sirreeffadhu naan jedha ani akkuma duratti nama dhaga'u nama jechoota namaa fudhatee sirraa'uu danda'udha isin jedha viidiyoo tokko irratti dogoggora tokko argitanii jettanii bira taruu guyyaa lammataa viidiyoo kee deebitanii ilaaluu dhiisuurra obsi ati koomenti yalatti obse viidiyoon kee waan akkasiiti kanaaf irraa of sirreessi yoo naan jettan ani nama gorsa keessan fudhachuu danda'u kanaaf dogoggora viidiyoo kee irratti argitanii yoo ta'e na sirreessaan isiniin jedha calistanii biraan tariina akka warreen tankaanii jechuudha na isiniin jaalladhaa isiniin kabajaa like share subscribe gochuudha hin dagatina yaada keessan immoo naaf qoodaan isiniin jedha I love you so much Napsi jechuun nama wifi zimmeettanii yeroo appilikeeshiniidhaanii eeguma iyyummaa Itoophiyaati immoo akkamittiin appilikeeshinii intarneetii cabsu fiddan qoy isa immoo wanni jira beektaa si barsiisu waan qotu hanna si barsiisaa mala miidiyaa irratti beekni faayila appilikeeshinii nan cabsu jira faayila maali isin yoo feetan kanuma biyyuu dhattanii cabsitanii fudhattu ko ana abbaa barbaade amma too jijjiirratte aappii jira aappii nuuni taggolee indomtu garuu tokko amma kana qoyee kaaniin jedhu maaliif iddoo kana kan cabnetti hojjisiifachuu hin dandeessaati yaa nan danda'a garuu isin maa yaadeen beektaa mati bira entaan maaquu isin maaf yaadeen malee jijjiirsisuu nan danda'a koodii isaan koodii jijjiirsista koodii yoo jijjiirsiste cabuu hin danda'u akkan cabnetti hiisisuu hin danda'a cabnetti hiisisuu hin dandeessu yaa malee garuu dirqama isin yooruma wanti ta'in yaama fakkeenyaaf jedhamite wal gargaarsa aadaa keenyaa jedhu simboo yoo intarneetiin nuguuti jetta wayya appilikeeshinii kanaan cabsitanii seenuurra wayu adu maaltu fidee jedhe koy maal godhare anna nu barsiisuu dandeessi laa maal godhare qabamuuno hattanii qabamuuno bareeda garuu lamaaniyaa muttiin deebiina lammatan deebinu laati dhiifama gaafata no ayyasaligim gin anqoosaan jechaa jira garuu namichi kun appilikeeshinii kana Itoophiyaa keessaa balleessuu qaba maaliif sirrii miti jedhee yaada isaan balleessuu danda'u garuu maal godhu isaan otoo balleessanii
Hawarruma alaarraa asii ergifama malee aappii sunii. Aappii sila yokko Itoophiyaan kan mataa ishee hin qabdu kan warra la fayyadamu. Kalaquu qabaniiru gaama baay'ee isaa. Kan internet kanan internet yoo isa moo miti maal Agarramtan hojii keessa. maaltu si garramsiisa Dubbii dhaba keessa. akkam amma qoy maalum hojjetu amma qoy bilbila kanarra maalum tuttuxxam Tikisti jana kuni inni jana kun taa'ee dhaggeeffataadha laala si fedheetuma. isa jedhe bichaadha kan tuttuqaa hin jiru Maal godharee ishii hin qabu kaa bilbila. Maal jana jennaadha. Qoy. Firaa'u. Qaba medaalis. Wanti jana janamu hin jiru dhiisi. Wanti jana janamu hin jiru. eessa Kunoo dhagge. Baatirii Anis kan maan hin jana. maali kanaan miti yoo kan waayifaatti maan ishoo wadde